Ashamakam oltan sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegalee kan har'aaf qixeessineen Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa Gaambeellaatti humnoonni nageenyaa gahaan atattamaan bobbaafamuu qabu jechuu kallattiin qaamni nageenyaa gahaa naannoo sanarratti akka bobba'u gaafachuudha. Inni lammaffaa namoonni dhuunfaadhaan yookiin gareedhaan gocha kana keessatti hirmaatan immoo itti gaafatamummaa akka dhufuu danda'uuf. Namni ajjeechaa aadde Adaanach Kumsaan shakkame to'atameera. Poolisiin waan jedhe hordoffiirra irraa malee namni yaaduma ofiitti ibsa akkasumaan sooshaal miidiyaadhaan asii achi beekatamoonni ta'uu wanni haaroftiin jiru. Odeessaalee gaggabaaboo fi ispoortii dabaaluun sagantichaa Firaa'ol Balaayi dhiyeessaa nu waliin tura. Namni hojjettuu baankii ajjeesuun reeffa bineensi akka nyaatu godheeraa jechuun shakkame to'atame kan jedhu oduu sobaatii jedhee poolisiin. Ajjechaa sukkaneessaa hojjettuu baankii daldala Itoophiyaa damee alaltuu aadde Adaanach Kumsaa irratti raawwateen booda namni gochaa kanaan shakkame miliqee poolisiin barbaadaa akka jiru ibsee ture. Guyyoota muraasa darbe kana ammoo namni gochaa kana raawwachuun shakkame to'atameeraa oduun jedhu miidiyaa hawaasummaa irratti naanna'aa ture. Ajajaan poolisii magaalaa Sandaafaa Bakkee Koomaandar Ayyalaa Ashinee shakkamaan kun to'atamee kan jedhu oduu dogoggorsiisaa fi sobaatii jedhaniiru. Maatii olaanaatu dubbise. Haga ammaatitti hin qabamne jechuudha dubbichi sobaa. Hordoffiirra irraa malee namni yaaduma ofiitti ibsa akkasumaan sooshaal miidiyaadhaan asii achi beekatamoonni ta'uu wanni haaroftiin jiru. Hordoffiin itti fufee jira malee to'atame kan jedhu oduu sobaati. Oduu sobaatiif hordoftiin garuu iddoo adda addaatti bifa qindoomina qabuun hordofamaa jira. Tarii amma odeeffannoon kun dogoggorsiisaa waan ta'eef uummataafis waan dhaamtan amma. Yeroo akka nuu kennan akka argametti akka shakkamaa kana yoo argan yeroo akka nuu kennan kana qofa ennaa waan biraa hordoffiirra irra namni kun hin to'atamne. Odeessa keenya aanuun Komishinii Mirgoota Namoomaa Itoophiyaa ibsa kaleessa muddee 21/2025 baaseen rakkoo nageenyaa dhuma sadaasaa irraa eegalee naannoo Gaambeellaa keessatti mudate hordofee sarbama mirga namoomaa fi muddama dhalate hordofee jiraachuu ibse. Komishinichi naannoo kanatti humnoonni nageenyaa gahaan atattamaan bobbaafamuu qabu jedheera. Komishinichatti Daayirktara qorannoo fi hordoffii mirga namoomaa Badhaasaa Lammeessaa dhimma kanarratti yaada BBC'f kennaniiru. Hamzaa Huseentu dubbise. Saadaasa 28 irraa jalqabee wanti walitti bu'iinsa fakkaatu jiraachuusaa waan hubanneef hordoffii naannoo sanarratti gaggeessaa turre ragaalee sassaabaa turre. Bu'uuruma kanaan hoogganaan poolisii magaalaa Gaambeellaa ajjeefamuun immoo wal qabatee rakkoon hammaatee walitti bu'iinsa uumamee lakkoofsa namaa 1-2-3 jennee adda baasuu baannullee yeroodhaaf lubbuu namaa irratti qaama namaa irratti akkasumas namoonni iddoo socho'u irratti tajaajila kan kennan dhaabbileen mootummaa fi dhaabbileen dhuunfaa hojii dhaabuu isaanii kana hubannee jirra. Isa kanarraa kaaneeti gabaasa baasnee jechuudha. Tokko rakkoon kun uumamuusaa fi kallattiin qaamni nageenyaa gahaa ta'e naannoo sanarratti akka bobba'u gaafachuudha. Inni lammaffaa namoonni dhuunfaadhaan yookiin gareedhaan gocha kana keessatti hirmaatan immoo itti gaafatamummaa akka dhufuu danda'uuf mootummaan isa kanarratti akka hojjetu dabalataan immoo namoota walitti bu'iinsa kana hirmaatan kana itti gaafatamummaa fiduu qofaan nagaa dhufuu hin danda'u waan ta'eef hawaasa gidduutti marii bal'aan gaggeeffamee gara araaraatti akka isaan dhufan namoota sababa kanaan immoo miidhaan irra qaqqabe immoo akka isaan beenyaallee argachuu danda'an irratti hojjetamuu kan jedhudha karra gabaasa keenya keessatti keenya jechuudha. Erga gabaasa baasnee asittis hordofaa turre kaleessaa har'a irratti jijjiiramni jira. Dhaabbileen cuccufan hedduun isaanii banamaniiru. Sochiin namootaas magaalaa keessatti jalqabamee jira jechuudha. Amma waajjirri keessan yookiin dhaabbati keessan yeroo garagaraatti waamicha akkasiinuma dhiyeessaa yeroo walitti bu'iinsi mudatu itti gaafatamummaan akka jiraatu mootummaan waan irraa eegamu akka godhu inuma waamicha dhiyeessitu. Itoophiyaa keessa immoo Gaambeellaa qofatu hin taane naannoo akka Oromiyaa, naannoo Amaaraa, naannolee garagaraa keessatti walitti bu'iinsi numa uumamaa dhaabbataan jiru dabalaa deema. Maaliif hin fooyya'u wanti kun yoo akkam ta'e immoo fooyya'aa waamichi isin dhiyeessitan kun immoo yoom hojiirra oola akkamitti ilaaltu isin waan kana? Yaada furmaataa komishiniin keenya kennu yoo raawwatamuu baate hojiin hojjennachuu otoo hin taane irra deddeebinee akka inni raawwatu karaa adda addaatiin advokeesii goona. Yeroo adda addaa yaada furmaataa wal fakkaataa kennaa turreerraa yaada furmaataa kenne sanarrattis immoo hojii irra oolmaa isaatiif marii yeroo adda addaa gaggeessinee irratti sadarkaa adda addaa irratti amma sadarkaa pirezidaantii naannoo sanaatti marii bal'aa gaggeessinee jirra.
haa ta'uuti yaada furmaataa nutti kennitu guutummaa guutuutti raawwatu otoo hin taane iddoo adda addaatti raawwatee argineerra jechuudha. Keessattuu Gambeellaa irratti baroota darban keessatti rakkoo uumame sana wajjin wal qabatanii koomishiniin keenya qorannoo gaggeessee yaada furmaataa kenneen namoonni hedduun keessattuu namoonni yeroo sana aangorra turan seeraan akka isaan gaafataman ta'ee jira. Tarkaanfii bulchiinsaatiin immoo iddoodha akka ka'an ta'ee jira jechuudha. Disipiliinidhaanis immoo namoonni badii qaban akka isaan gaafataman godhamee jira jechuudha. Egaa yeroo tokkoon waan hundi raawwatama otoo hin taane suuta ammas dhimma amma raawwatame kana wajjin wal qabatee yaada furmaataa nuti kennu kun akka inni raawwatuuf gahee mataa keenyaan baana. Gambeellaa naannoo Gambeellaa qofa keessatti otoo hin taane naannolee biyyattii jiran hunda keessattuu haala wal fakkaataan mirgoonni namoomaa akka kabajamaniif yaada furmaataa akka inni raawwatu irra jechuudha. Yeroo baay'ee ammoo hanqininuma mudataa koomishiniin maaliif ibsan baasuu dhimma kanarratti maaliif callise taateewwan jechiisan tokko tokkos inuma jiru. Keessattuu waan fakkeenyaaf gara naannoo Oromiyaa gara lixaafaatti walitti bu'iinsa hidhattootaaf qaamolee mootummaa gidduutti mudatu inuma mudataa yeroo garagaraatti numa dhageenya. Isa kanaaf maaltu qormaata ta'a? Akkamitti immoo dhiittaa mirga namoomaa kutaalee biyyattii garagaraa keessa jiru hunda akkamittiin kavar gochuun danda'ama? Kanarratti maal jettu isin ejjennoon koomishinichaa maali kanarratti? Iddoo adda addaatti rakkoon akka uumamu nuti sin dhageenya. Rakkoo uumame sanaaf yaada furmaataa battalaaf adeemsa hordoffii qorannoo keessa darbee bu'aa qorannoo fi yaada furmaataan dhiyeessina jechuudha. Yeroo baay'ee namni kan inni nu hubannee fi koomishiniin dhimmoota uumaman kanarratti yaadan kennu yaada furmaataan kennu qorannoo isaa afaan godhu kan jedhamu yeroo baay'ee namni kan baree jiru miidiyaa qofarratti yoo dhaggeeffatame malee hojiin hojjetama kan jirretti kan fudhatamu jechuudha. Inni kun dogoggora guddaadha. Koomishiniin keenya dhimmoota adda baasee keessattuu bara 2018 kana keessaa naannoo hunda keessatti raawwataman jechuu dandeenya. Tiransikeeshinii naannoo sana jiru dabalatee pirezidaantii naannolee dabalateetti rakkoo uumamu sana akka inni furmaata argatuuf marii gaggeessaa turreerra jechuudha. Tokkoon dhimmoota taatee raawwataman irratti hojjetaa jirra jechuudha. Garuu fuuldura miidiyaatti yoo bahe malee hojiin hojjetamaa jiru kan jedhu kun dogoggora akka ta'e isinillee akka nu hubachiiftan barbaanna. Gaaffii lammaffaa na gaafatteef naannolee Oromiyaa keessatti akkasumas naannoo Amaaraas naannoo biraa irratti iddoo walitti bu'iinsi jiru keessatti rakkoo uumamaniif akkuma hojiin qorannoo tokko odeeffannoo qofa irratti hundaa'ee miti kan bu'aansaa ibsamu. Yoo xiqqaate minimum standard yookiin immoo akka koomishinii keenyaatti ragaa madaalluun jechuudha. Reasonable groundiin gochi tokko raawwachuu isaa ittiin murteessinu amansiisaa ta'e tokko amma argannutti ibsa baasuu hin dandeenyu yaada furmaataas kennuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf yoo xiqqaate iddoo rakkoon jiru sana iddootti rakkoon uumame sana irratti ragaalee namaatiin ragaa sanadaatiin achitti argamuudhaan karaa adda addaatiin yoo ragaan arganne ta'e waan rakkoon uumame qofaaf gabaasa dhiyeessuun yookiin immoo yaada furmaataa dhiyeessuun akka adeemsa mana hojii keenyaatti hin danda'amu jechuudha. Yoo xiqqaate 50+1 ragaan nuti arganne gochi sun uumamuu mirkaneessuu qaba jechuudha. Kanaaf rakkoo nageenyaa jiruun immoo iddoo sanatti argamne qorachuu waan hin dandeenyeef waan tokko callisuu dandeenya irraa kan hafe waan qulqulleessine hunda istiraateejii kam yoo hordofne bu'aa qabeessa ta'uu danda'a kan jedhu kan adda baasnee itti deemaa jirra jechuudha. Yaada nuu kennitaniif baay'ee ulfaadha. Galatooma. Dhaggeeffattoota keenyaa gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Itoophiyaan amajjii dhufurraa kaastee korojoo pilaastikaa baay'inaan feestaala jedhamee beekamu dhorkuu fi abbaan taayitaa eegumsa naannoo Itoophiyaa amajjii 31/2026 irraa eegalee feestaala pilaastikaa yeroo tokkoof fayyaduu dhorkuu akka jalqabu beeksiseera. Ruwaandaan waldoota warra wangeelaa 10,000 ol seera biyyattii bara 2018 bakkeewwan amantaa to'achuuf baaste kabajuu didan jechuun cufte. Pirezidaantiin Ruwaandaa Pool Kaagameen waa'ee waldaa warreen wangeelaa biyya xiqqoo kana keessatti baay'atanii qeeqaa turaniiru. Aangoonni Raashiyaa Jeneraalli Raashiyaa tokko dho'iinsa boombii konkolaataa irratti kiyyeeffameen Mooskootti ajjeefamuu beeksisan. Koreen qorannoo Raashiyaa akka jedhetti Jeneraalli waraanaa kun wiixata ganama dhootuu konkolaataa isarratti kiyyeeffameen ajjeefame. Odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Odeessa aanutan darba sululli aanaalee godinaalee Shawaa Kaabaa fi Shawaa Lixaa daangessu Mogor seenaa qabsoo Oromoo keessatti bal'inaan kaa'a. Maqaa qabsaa'ota Oromoo keessaa yeroo baay'ee maqaan Hagarii Tulluu sulula kana waliin kaa'a. Kitaabni qorannoo seenaa Hagarii Tulluu fi badhaadhaa Dilgaasaa irratti xiyyeeffate dilbata darbee magaalaa Finfinneetti eebbifameera. Barreessaan kitaaba kanaa Olaanaa Damee qabiyyee kitaaba kanaa waahila keenya Habtaamuu Xibabuutti himeera.
qabiyyeen isaa seenaa diddaa gootota Oromoo sirna cunqursaa kaleessaa keessattuu kan abbaa lafaa fi jalqabbii sirna yaade irratti kan agarii tulluu fi balaa dilgaa irratti xiyyeeffata. Sababni Olmaa Mogor jedhameef immoo qabsoon diddaa jara kanneenii naannawa sulula laga Mogor irratti kan isaan manneeffatanii sirna sana didaa turan kanarraa ka'uudhaan kanan Olmaa Mogor jedhee moggaasa kanallee kenneef jechuudha. Mee namoota lamaan kana maaliif filatte? Maaluma agarii tulluu kun nama hiyyeessaa dhaabbate kaleessa gaafa sirni cunqursaa uummata baddaa salaalee kana keessattuu sirni abbaa lafaa akka malee isaan miidhu agariin uummata kanarra godhee uummata kanaaf jedhee bosona seenee nama hiyyeessaa qabsaa ture jedhee waanan leelloo akkasii kana dhagaa guddadhee fi barara dirgaasaa immoo daa'ummaa koo ta'een qabsootaa sana argaa guddadhee kana lamaan jedduu taa'een kitaaba kana barreessee jechuudha. Mee akkamiin gara qabsootti akka seenillee natti Mogorii fi agarii tulluun turtiin inni naannaa sanatti taasisee sochiin inni naannoo sanatti taasisaa ture gara shawaa lixa gara aadaa kanas deddeemaa akka ture quba hin qabna natti mee isa hundumaa. Sirri isaanii kan Finfinnee jiru ni jira inni akka miseensa kubur zabanyaa ta'ee qacaramu haala mijeessee agariin kanumaan gara miseensa kubur zabanyaa kanatti dabalamee naannoon kun akka lakkoofsa faranjootaatti 1963 jechuudha 1963 gara waraanaatti erga dabalamee turtii waggaa tokko booda miseensa dhaabbii eegduu masara mootummaa Hayilasillaasee kan yeroo sana Leel Beeta Mangiste jedhamu Istiiloo Yuunivarsiitii ammaa kana keessa jirutti hojjechuu eegalee otuma achi keessa jiruuti sosochii sabboonummaa Oromoo gama waldaa Machaaf Tuulamaan eegalee agariin illee karaa namootaatiin karaa waldaa sanatti dhufuu carraa argatee jechuudha. Gaafa waldaa sana keessa dhaqu nama dhalootanis naannoo tokko ta'an yeroo sanatti immoo nama jabaa akka biyya kanaa ittuyyuu qondaala waraanaa ta'ee jiru Jeneraal Taaddasaa Birruu faadhaan wal arguuf carraa argatee achirraa eegaleeti umurii diddaatiin amala diddaa inni qabu ajaja fudhachuutis waa mormuu waan arge hunda gaafii gaafachuu kan inni qabu suni gara sabboonummaa Oromootti ce'uu qabe yaadii tokkolcha mootummaa 1966 gaggeeffame achirraati agarii tulluu kuni namoota afran yaadii tokkolcha mootummaa sanaaf dhukaasaaf qophaa'anii jedhamanii warra akka Diimaa Naga'oo eegduu Taaddasaa Birruu kan jedhamu nama 4 ta'aniiti Maammoo Mazammir jara kana keessa filannoo jalqabaarra jira jechuudha warra tarkaanfii fudhatan keessa garuu yaalii fonqolcha yookaan karoorri suni otoo milkaa'in hafee Taaddasaanis qabame Lamaaramii fi Maammoon sababa waan sana mataa warraaqsa tanaa ta'ee jiruu fi duutitti murtaa'ee kana keessatti kan agariin har'aa qabamuu didee gara bosona salaalee kana fiigee bosona seenuu isaa mirkanaa'ee jechuudha. Qabsoon inni naannoo sulula laga Mogoritti taasisaa ture maal fakkaata ture? Agariin erga bosona seenee maqaan isaa akka inni suuta bosona seene sun taane takkumaan salaalee guutummaa hanga Mogorii hanga Nyamarre aanaalee sululli Mogor qabatee jiru sulula salaalee fi shawaa lixaa Adaa Bargaa hanga Gindabaratii fi Gudarittuu beekamuu qabe. Sababni isaa immoo yeroo sanatti uummanni naannoo sanaa sirna Hayilasillaasee kanaan yookaan sirna abbaa lafaa kanaan akka malee miidhamee jira. Yeroo kana kan agariin bosona seenee warra abbaa lafaa rifachiise warra midhaan qixxee namarraa hidhatan yookaan ukkulii hidhatan sana uummanni nama akkanaa gaafa argan itti deeffuu eegalanii odeeffannoo kennuu fi eegalanii akka inni saaxilamneef illee nama gaafa rakkatan gaachana gaafa rakkoo jedhanii agarii waamuu qabanii. Kanaaf kan inni maqaan isaallee takkittummaan yookaan immoo toontuun salaalee guutummaadha amma Amboo Jamarutti fagaachuu danda'ee fi aanota godina salaalee jala jiranii haga aanota lixa jala jiran naannoo aanota ja'a kana uwwisa qabaa jechuudha diddaan isaa kan inni keessa gochaa ture. Mee baroonni dhumaa isaa hoo maal fakkaatu turan? Gaafa dhumaa Finfinnee kana dhufee bakkee buufatu qaba yeroo kaan iyyuu Finfinnee dhufee gaabii gurguraa ture manarra deemeetu jechuudha. Hin jiran hiriyoonni isaa jaallan isaa warra jedhaman Alamuu Fayisaa fi Baalchaa nama jedhamutu jira. Finfinnee kana keessa wajjin seenanii bahaa turanii boodarra xalayaa isaanii barreessa Finfinnee kana dhufeeti. Amma booda salaalee keessa teenyee sochii kana godhuu hin dandeenyu. Haalli jiru baay'ee ulfaataadha. Asiitii gara biraa socho'uu qaba. Ammaaf gara Wallaggaan deema. Wallagga yoon deeme Naqamtee buufadheen iddoo akkanaas sin eega. Kanaaf sinillee faana kiyya hordofuu qabduu jedhee xalayaa gaafa barreessu. Xalayaan inni barreessu kun jaallan isaa kanaaf Alamuu Fayisaa kanaaf Simee Baalchaa kanaaf jechuudha. Kanammoo kan inni itti kennu iddoo duritti wal beekan iddoo duritti boqonnaa fudhatan nama wal beekan bira godhee deema. Isaanis qaxanii madaalamiin haaraa miti. Agariin naannoo sanatti hiriyaallee qaba waan ta'eef. Boodarra xalayaan inni barreesseef kuni akka inni eegetti jaallan isaa kana harka otoo hin bu'in qaama nageenyaa harka bu'ee. Citiin ba'ee jarri lamaan yookaan hiriyoonni isaa Naqamte deemuun hafee
qaamni nageenyaa jara lamaan iyyuu qophaa'ee eegee boodarra dhumarra mana obbo Isaatuu Tasammaa Arreetti Isaatuu Tasammaa jedhamu achi dhaqanii boqotanii bakkee jiranitti jarri kuni qaamni nageenyaa isaan martee harka kennadhaallee gaafa jedhan jarris didanii dhukaasa banamee jarri lamaan iyyuu lubbuun isaanii ba'ee amma ji'a tokko garaagarummaa ji'a tokko booda Agarii Tulluus Naqamteetti qabamee jechuudha. Sana booda gara Salaaleetti fuudhamanii obboleessi isaa Jimaa Tulluun immoo keessuma isaanii kan ta'e Baayitaa Sanbataa wajjiniin Arsiitti badanii turan. Arsii Roobeedhaa Hirkoon Arsii Roobeetti qabamee Jimaan immoo biyyumaa qabamee nyaalli mata isaanii fi adeemseeraa fi ijatti gaggeeffame dhumarra murtii fannifamanii akka ajjeefaman itti kennamee jechuudha. Dhaggeeffattoota keenya odeessa ispoortii irra geenyee jirra. Waancaan biyyoota Afrikaa AFCON bara 2025 Morokootti kaleessa haala ho'aa ta'een jalqabeera. Tapha baniinsaan Komorosii fi biyyi qopheessituu Morokoo walgahanii Morokoon injifattee jirti. Waayilli keenyi magaalaa guddoo Morokoo Raabaat jiru Amansiisaa Ifaa haala ture bilbilaan nutti himeera. Amansiis sagantaan baniinsaa kaleessa ture maal fakkaata isarraa jalqabnu? Eeyyeen Gaafraa'ol kaleessa sagantaan baniinsaa baay'ee haala miidhagaa fi bareedaa ta'een kan qophaa'ee ture magaalaa Raabaat keessatti. Qophii baniinsaa kanarratti egaa namoonni hedduun argamaniiru. Jalqaba taphaa fi sagantaa baniinsaa dura egaa bokkaa cimaatu roobaa ture. Garuu namoonni hedduun bokkaa keessa dhufanii sagantaa baniinsaa fi tapha jalqabaa AFCON irratti hirmaataniiru jechuudha. Haalli baniinsa isaas taphni biyyoota lamaan Morokoo fi Komoros gidduutti tures baay'ee bareedaa. Gama biraan immoo waldorgommiin kun deebi'ee waggaa afuriin akka ta'uu danda'u odeeffannoo dhaga'ee jira. Waa'ee isaas maaltu jedhame isas nutti himi? Egaa baniinsa dura ibsa pirezidaantiin CAF gaazexeessitootaaf kennan irratti kana booda taphni Afrikaa waancaa yookiin immoo AFCON egaa garratti jalqabarraa kaasee waggaa lamaan dhiyaachaa ture. Kana booda akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2028 irraa eegalee waggaa afuriin ta'a jechuudha. Amma taphni AFCON yookiin waancaan Afrikaa itti aanu kan qophaa'u biyyoota Afrikaa Keeniyaa, Yugaandaa fi Taanzaaniyaatu qopheessa. Bara 2027tti isaan erga qopheessanii booda waggaa tokko booda sana booda 2028 2032 jecha waggaa afuriin itti fufa jechuudha. Jidduutti garuu biyyoonni waggaadhaan biyyoonni Afrikaa hundinuu tapha ni qabaatu jechuudha waggaadhaan. Egaa sunis akka AFCONitti bakka bu'ee waan laalamuu danda'amu jedhaniiru pirezidaantiin CAF. Tapha jalqabaan Komorosii fi biyya qopheessituu Morokootu walgahee taphni isaanii maal fakkaata ture? Warra Morokooti egaa kan injifate haala tures taphni isaanii maal akka fakkaatus nutti himi? Akkuma silasiin jedhe kan tapha sanarratti hirmaatanii ilaalan namoota 60 fi 180 haalli istaadiyeemii keessa ture, haalli deeggartoota Morokoo akkasumas immoo lakkoofsaan egaa deeggartoota Morokoo ta'uu baatan malee Komoros deeggartoota hedduu achi ture. Haalli itti deeggaraa turan baay'ee miidhagaa ture. Taphni jalqabaa irra caalaan Morokoodhaan kan olaantummaan itti mul'ate ture. Egaa Morokoon egaa peenaalitii argattee turte. Morokoon peenaalitii argatan malee goolii egaan Komoros jalaa farshalee seera. Sana booda goolii ajaa'ibaa, goolii bareedaa galchuudhaan Morokoon 2-2 Komoros mo'atteetti jechuudha. Har'a hoo maaltu eegama? Taphni gurguddaan eegamu maalidha? Kana dura immoo kam faatu taphatame isas nutti himee warra har'a taphatamaa jiranii fi taphoota eegaman? Egaan taphoonni har'a guyyaa lammaffaadha. Taphoota har'a taphatamaa jiran keessaa taphni tokko amma xumurameera. Maalii fi Zaambiyaan magaalaa Kaazaablaankaatti tokkoon xumuraniiru. Taphni itti aanee jiru Afrikaa Kibbaa fi Angoolaadha. Magaalaa Maarakaashitti kan taphatan ta'u. Taphni xumuraa guyyaa lammaffaa har'a gaggeeffamu kan biraan immoo Ijiptii fi Zimbaabuwee gidduutti magaalaa Agaadiritti kan taphatamudha jechuudha. Walumaa galatti Morokoon qophiin isaan godhan istaadiyeemii 9 fi magaalota garaagaraa 6 keessatti kan taphni kun gaggeeffamu. Magaalaa Raabaat, Kaazaablaankaa, Maarakash, Feez fi Agaadir akkasumas magaalota biraa keessatti taphni kun kan gaggeeffamaa jiru. Egaa biyyoota 24tu tapha waancaa Afrikaa kana irratti hirmaachaa jira. Biyyoota kana keessaa biyyi qopheessitee Morokoon tokko kan eegamtu ni ta'a. Kan biraan